Waggaa torba garuu waggaan sadii dhiifamaan irraa jirteef balleessa isaa malee waanumaan beeknetti waggaa afurii. Yeroo dhumaaf taanaan baay'ee gaariidha. Irra deebitee yeroo biraa nan gaafattu jechuudha. Qoosaan jiru firii. Namni callisee lafa duwwaatti afuufaa oolamti. Ani immoo dandeettii koo fayyadamee maal ta'a yoo nakkas jedhe. waanuma hundumaaf giftii wal dorgommii gaaffii deebisanaaf qophaa'uun dagatiin tolu. Akka walii galaatti waan ta'eef atis jabaattee qophaa'uu qabda. Ati eenyuun deeggarta? Ana moo giftii deeggarta? Garuu irra deddeebitee naan hin jedhin malee hariiroo keenya ammaa kanatti gammadeera. Anatti garuu gammachuun amma kana natti hin dhaga'amu. Ammas natti hin fakkaanne. Hin beeku. Miira koo sirriitti hin barree natti fakkaata. Maaliif? Maaliif naan jettaa? Yeroo darbe sitti meera bara. Sitti gaddeera sanaan jetti sanammoo? Eeyyee. Gidduutti taateen obboleessa kootii na mudatee qalbiin koo gara sanatti na cabe malee waan ati na goote tokko hin daganne. Waan na goote jechuun maal jechuudha? Gammee. Jirratti na shakkite bar. Ana amanuu dadhabuurra darbitee hiriyaa killee amanuu dadhabdee bar. Naaf gala. Anis jaalladhee mini. Waan an argee waan an dhaguu qabu immoo gurra kootiin dhageenidha. Rakkoo guddaan isa dhabar. Onni kee amanuu dhiistee waan ija keetiin argitee fi waan gurra kee dhageessee amante. Ammatti eenyu dhugaa akka qabu hin beeknu. Kanaaf wanta kana yeroodhaaf adiisu. Kana dura na amanuu dadhabuun kee osoo na ajaa'ibu har'as na amantu jechuudha. Lakki akkas miti. Tasgabbaa'ii dhiisi. Na gadhiisi. Sini anu fi kooti famanamtuudha. Ammas waan ati na namanneedhaaf si amansiisuuf si kadhachaa jira osoo hin taane tokko akkati gammadduufi tokko immoo akka ofii keetti gaabbituufidha. Beekaan koo aduu ani jirraa waliin hariiroo tokkoyyuu hin qabu. Tokkoyyuu. Maal? Eenyu koo aduu? Obboleessi koo aduu. Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jecha dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, peentaawusii qabaachuusaa, istoorii bal'aa akkasumas iddoo laawundarii qabaachuusaa, siree hojjattuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saaloonitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa %10 kaffaltanii, %30 immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe %60 immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa %30 ture namoota 20f %35 godhameera waan ta'eef carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiru nu bilbiluu dandeessu. Akkam bulte bareeddu koo. Huccuu koo xuriidhaan si hammadhe. Waanan si adiif.
ati na yaanne na yaaddetta. Bareeddi koo har'as doosee koo baneetan waan laphee koo keessatti natti dhaga'amu si barreesseera. Siifan dubbisa tole. Yaadamtu koo kunoo har'as biiftuun dukkana maqattee lixxee gara samii saaqattee achis ba'uuf quqqatteetti. Bartee isaas kan hin daganne har'is akkuma kaleessaa bari'eera. Garuu iddoo ati hin jirretti bari'uu baatus maal abbaasa? Masaraa dachee qofa otoo hin taane goloonni biiftuun keessa biddiqxu sun iyyuu dukkana. Garuu galmee jechootaa irratti jechi bari'uu jedhu maqaa keetti osoo jijjiirame baay'ee natti tola ture. Osoo jijjiirame baay'ee natti tola ture. Maal qabame? Osoo maqaa keetti jiituu jedhanii moggaasanii. Hamma lamaan keenya iyyuu daangaa tokko malee galaana jaalalaa keessa dambali'aa jirra. Atis kan kooti, anis kan keeti. Sodaatiin yoomi guumiin jedhama ol barru. Jiituu maal taate? Hin yaaddini? Jiituu. Yoomi hiriyaan barbaaddaa? Jiituu. Yoo barbaadde anaan akka hiriyaa keetiitti na ilaaluu dandeessa. Anis mana barnootaa kanaaf haaraa gatiin ta'eef waa'ee kee namarraa waan baay'ee dhaga'eera. Atoo waa'ee koo dhaga'uun barbaaddu? Ani nama kamittiyyuu dhiyaachuun na gammachiisa. Yoo gorsa barbaadde waan garaa kee namatti himattu yoo barbaadde akkasuma miira kee nama wajjin qooddattu yoo barbaadde ani jira. Yeroo kamittuu natti himuu dandeessa. Maaliif na jalaa callista? Anaaf ati hiriyaa ta'uu hin dandeenyu? Sini anu fi kooti famanamtuudha. Ammas waan ati nama miidhaaf si amansiisuuf kadhachaa jira osoo hin taane tokko akkati gammadduufi tokko immoo akka keetti gaabbituufidha. Beekan kwaadu ani jirraa waliin hariiroo tokkoyyuu qabu. Tokkoyyuu.
Natti mika. Eenyudha kan kana irratti gochaa jiru? Dursa waadaanaaf gali. Waadaanaaf hin galtu taanaan sitti ni. Maal inni kan waadaa siif galuuf? Waa'ee naman sitti himu kanaaf. Namatti natti himtu kanarratti homaa miidhaa tokkoon geessisu jedhiitii waadaanaaf gali. Tun eenyummaa nama sanaan beeku waadaa siif galuu hin jiru? Dhiifama yeroo biraan sitti. Tole deebii taa'e. Namatti natti himtu kanarratti miidhaa tokko yoo hin geessisu. Waadaan siif gala. Sinaman. Maaliif? Abbaa keetiin naaf kakadhu. Abbaan koo aduu namatti natti himtu kanarratti miidhaa tokko yoo hin geessisu jedhiitii naaf kakadhu. Maal? Ka'ee deemu? Tole milkii. Deebii taa'e. Tole. Abbaan koo aduu namatti natti himtu kanarratti miidhaa tokko yoo hin geessisu. Maalidha? Amma natti. Gaariidha. Amma waliif galleerra. Natti mikaa. Akkati gammee firee adda baasuuf firiitti fayyadamte. Akkati qormaatan si hojjechiisattiin jetteenii. Akkati jirraa firee walitti dhiyaatanii gammeen immoo walitti isaan shakku gochuun kee hundumtuu dhaga'aniiru. Hundi isaanii jechuun? Gammee beekaa fi jirraa. Eenyutu itti hime? Akkamittiin immoo baruu danda'an? Qormaanni waan kooddii qabu seetee hunda isaa isaaniitti himte. Boodarra garuu qormaanni akka kooddii hin qabne gaafa bartu. Gammee jirraa fi beekaan deemanii gaafa gaafatan isaan fuulduratti sagante. Jalqabas beekaa fi gammeen jirraa hin amanne turan. Kanaafuu oomaa wanti si yaaddessu hin jiru. Ati akkamittiin waan kana hundumaa baruu dandeesse? Ofii mashee firiin natti himte qaba. Wanta saree kanaaf ani godhuuf taanaan ani giiftii miti. Ani giiftii miti. Homaan gootu giifti. Akkam? Waan tokko iyyuu gochuu hin dandeessu. Maaliif jennaanoo? Abbaan koo aduu jettee kan waadaa si galchisiise isheedha. Akkana na gooteellee maaliif ani ishee dhiisa? Maaliif waadaa na galchisiisteeti? Maal yeroo tokko qofa naasofsiisi. Yeroo tokko qofa naasofsiisi adaraa Waaqayyo. Wanta balleessi hundumtuu dogoggora koo akka ta'e bareera. Baga barte maal akkasitti haasa'uu barbaadde? Maaltu narratti si hafe amma immoo? Hiree waan hundumaa natti himteetti. Balleesseera. Lamman keessaniin iyyuu gaddisiiseera. Nan beeka siin gaddisiiseera. Baay'ee balleesseera. Nama gatii hin qabne akkan ta'e nan beeka. Garuu maaloo yeroo tokko qofa naasofsiisi. Tole maal sitti himu? Maal akkasitti himu barbaadde? Maaltu narratti si hafe? Kanaaf na dhiisi. Ana namni dhiifamee maluuf miti. Garuu immoo ija jabaadheen dhiifama si gaafadha. Dhiifama naaf godhi. Maaloo kaa dhiifama siif godhu? Osoo naan dhiifama siif godha ta'etu wanti ati jetteetiin qalbii koo na tuqxe. Wanti ati ittiin garaa koo nama deessite. Maal godheen garaa koo keessaa balleessa? Jedhi natti himi. Maal godhee dagadhu? Mana barnootaa keessaa namoonni baay'ee hiriira akka jaallatan nan beeka. Ati garuu isaan keessaa tokko taate jedhee guyyaa tokko iyyuu yaadeen beeku. Jaalalli hiriyaa keetii hawwitaa? Nama gatii dhabaa akkasiiti jedhee guyyaa tokko si yaadeen beeku. Sammuun kee akkamitti akkasitti yaade? Hin qaanofne akkamii taate? Yeeyyii gogaa hoolaa uffatte jechuun kan akka keeti. Namni ofiisaa saree irraa of eeguu danda'a. Garuu sammuu xurii irraa akkamittiin of eeguu danda'a? Si jechuun akkasi. Nama sammuun isaa xuraa'e. Himachuu dhiisiif na galateeffata jedhee osoo si eegu. Inuma lolaaf kaataa? Osoo na himachuu dandeessate amma yoonaa maaliif nan himanne? Eenyutti immoo na himatta? Koree mana barumsaatti dha miti? Yoo baay'ate waajjira poolisiitti na himatta. Atoo waan irratti raawwateef ani sitti deemee si himadha. Sadarkaa kanatti nama jaalalleen isaa irraa fudhatame manni murtii iyyuu hin deeggaru. Dhugaan isa kanaa buleessiif gala. Dhugaan kee yoomiyyuu naaf galee hin beeku. Dura sanatu balleessaa qaba. Nama haaraan ni jaanjesse irraati waan gaarii maaltu eegama?
Jechati jettee haamilee kootti na cabsite. Harreeyyuu garaa kootu na gubata. Dhugaa keeti sirumaati baay'ee miidhame jettee afaan itti dubbattu qabda. Hin qaanofne akkamii taati? Hin qaanofne ati jettu kana miti. Ilaa balleessa koo malee yakkami. Gocha koo malee maqaan koo bade. Yeroo ati jechoota haamuu akkasitti maqaa na balleessitu na dhukkubuu dhiisee miti. Garuu guyyaa tokko sii galee hiriyummaa keenya kaleessatti deebina jedhee waan hin yaadeefi. Jecha koo tokkostiin siraajee? Gantu. Jedhi kaa. Jedhi natti himi. Waan kana hundumaa maal godhin dagadha. Jedhi dubbadhu maaltu si cufa. Akkan balleessin hin beeka. Ija jabaadhee kanan dhufes immoo balleessichi kan koo waan ta'eef. Maaloo hiriyummaa keenya kaleessaatiif jedhiti. Hiriyummaa keenyaaf jedhee daandii dheeraa deemeera. Garuu yeroo sanaatti deebiin kee maal ture? Na tuffattee na dhiistee deemu ture. Akkasii miti moo? Inni dhugaadha. Wanti hundumtu balleessaa kooti. Erga barfate ta'us badiin kee fi dhugaan isaa siif galu isaatti natti toleera. Garuu gammii wanta si ajaa'ibu ammatti ana kan dhiifamsi gaafatu. Maaliif kan balleesse anadha? Kanaaf wanatu dhiifama si gaafachuu qaba. Ani kanan dhiifama si gaafadhu dhiifama siif gochuu dadhabuu kiyyaafi. Kanaaf dhiifama. Ani badageetti gaararraan abbaa barbaadee illee natti hin taphattu. Ati immoo maaliif waadaa na galchisiiste? Ilaa giftii waadaan waadaadha. Keessumaa immoo abbaa keetii waadaa naaf galuu kee hin dagatin. Wanta saree kanaaf akkan gatii isheen kaffalleef erga barbaadde maaliif natti hin taree? Ofii koof jedheen. Ofii koof jedhanii yeroo jettu. Firiirraa jaalalli na qabeera. Maal? Dhugaa kootiin kolfin. Isheerraa jaalalli si qabuu fi taatee kana natti maaltu walitti fida? Giiftii akka natti fakkaatutti obbolaawwan lakkuu haaraa dhufan sana keessaa isa tokko waliin jaalala eegaluu naftu. Tole. Kanaaf immoo firiin akka kan koo taatuuf hin kana mara sitti beektamni falase biraa akkan hin dhabne beeka. Homaa yaaddeen. Ansi gargaaruudhaaf qophiidha. Dhugaa keetii? Eeyyeen. Ati bara abbaa oolmaa gootiiti. Eenyummaa firii isa dhugaa fi waan kana booda gochuu qabuuf akka nuuf eeggadhuuf kana natti immoo keetiin oolmaa guddaan irraa qabda. Galatoome milki. Rakkoon qabu. Oolmaa kee immoo firii harka kee keessa galcheetan siif deebisa. Giiftii. Maaloo tasgabbaa'e? Maddii koona dhungattee abbaa koonatti fakkaachuuf? Guddaa galatoomi. Galatoomi giiftii. Ani kanan jedhu miirri addaa ta'e tokko natti dhaga'amaa jira. Anuma qofaatti dhamu. Eeyyee suma qofaattidha. Maal? Utuun siin jedhee maaltu sitti dhaga'amu? Dhugaa dubbachuufi anattis miirri xiqqoo natti dhaga'amaa jira. Garuu immoo guutummaa guutuutti hin barre. Maaliif? Xiqqoo jechuun koo miirri natti dhaga'amaa jiru. Waan akaakayyuun koo tokko naan jedhee na yaadachiifte. Maal siin jedhan? Sa'aatii keenya ammanaatti jiru keessatti lakkooftuun sa'aatii ishee qalloo ishee kami jedhee na gaafata ture. Jechuun? Jechuun illee lakkooftuun sa'aatii daqiiqaaf sekoondii 3 isaaniiyyuu xiyyaa agarsiiftuu qabu. 3 isaanii keessaa isheen baay'ee qalloo taate ishee kami? Lakkooftuu ishee sekoondiiti kaa'ama. Argitee isheen hundumaarra qalloo taate xiyyaa agarsiiftuu sekoondiiti. Garuu wanta tokko yaaddee beektaa? Maal?
Otoo akka tasaa lakkooftuun sekoondii sun hojii ishee dhaabdeetii battalumatti lakkooftuun sa'aatiinis daqiiqaanis hojii isaanii dhaabu. Hin dalaganii jechuudha. Sochii hunda isaanii kan to'attee jirtu ishee qalloo sana. Kanaafiyyuu miirri xiqqoon ammasitti dhaga'amaa jirtu dagaagdee hundee godhattee ni lalisti naan jechaa jirta. Eeyyeen waama akkasiiti. Fakkeenya gaariidha. Sookoo miiraa baay'ee haasa'uu dandeessa. Oo lakki. Kireeditiin isaallee kan akaakayyuu kooti. Kireeditii namaaf fuutee naaf hin laatu. Akaakayyuu kee biratti guddattee? Eeyyeen yeroo muraasaaf isa bukkeettiin guddadhe. Biiftuu ganamaan baate fakkaatteetta. Sitti bareedee jira. Galatoom. Yeroo tokko gammachuun fuula keerraa eelaa keessa kee jiru dhoksa. Akkas jechuun karaa biraatiin namoota biratti waan akka gammadaa taatee fakkeessa jechuudha. Namoota gammachiisuuf godaannisa keessa kee tagugdee irra deddeebiin kana gochuu keetiif guyyaan itti boqottu tokko immoo ni dhufa. Dhuguma kun waan ta'u sitti fakkaata? Jireenya keenya keessatti barteewwanii fi shaakalli keenya bu'aa wantoota goonuuti. Dhugumatti ati amma yaadeen olitti ogummaan guutamtee ni eegde. Namni bakka kaan taa'ee nama eegu jedhama miti. Siruma mammaaksa see galtee ni eegde moo? Hiree haala kam keessatti iyyuu si waliin jira. Nan beeka yookiin nana mana jedhee si gowwoomsuun barbaadu. Adeemsa yeroo keessa onneen miidhamtee fayyiti. Naaf gala. Guyyaa sanas immoo eegee ija kootiin arguuf qophiidha. Balleessaa koo waan ta'eef adabbii isaa immoo nan fudhadha. Sadarkaa sanarras waan ga'u miti. Yeroo xiqqoo qofaa naaf kenna. Si waliin nan jira sati jette fudhadheera. Na walii waan jirtuuf galatoom. Homaa miti. Garuu immoo wanti tokko baay'ee na dhiphisee jira. Maalidha? Jirraa safsiisuuf yaaleen ture. Dhugaa? Maal siin jedhe? Homaa waan abdii qabu miti. Akkam? Ifa manaaf gochuuf eeyyimamaa miti. Kanaafiyyuu ati ilma qananiitti guddateedha kaa. Akkam? Jechuun koo ijoolleen akaakayyuu isaanii biratti guddatan baay'ee qananiidha. Lafti nan tuqiin jecha qeensaan deemu. Lakki akkas miti. Waggoota muraasaaf qofa kanan isaan biratti guddadhe. Erga jettee immoo siif haa ta'u. Dhugaa dubbachuuf wanta natti dhaga'ametti baay'ee gammadeera. Jechuun waa'ee kee. Garuu immoo wanti tokko na yaaddeessa. Maal? Waa'ee milkii. Mucaasan. Milkii. Anna jaalladhu jedhee miti kan na jaallate. Naaf gala. Garuu naanis na hubadhu malee firii koo. Gurmu. Kana caalaa akkamitti si hubadhu? Akka jaallataa tokkoo fi akka dhiiraatti yaaduun adda addaan firii. Kun immoo maalidha? Jechuun akka jaallataa tokkotti yeroo yaadu wanti guddaan ishee kan koo godhachuudha. Kan kanarraa naaf immoo maal na dhibdeedha. Kanaafiyyuu yoo miira tokko isaaf hin qabaanne maal godhu? Jaallachuu jechuun ofittummaa gatii ta'eef yeroo tokkonis miira koo kana keessaa bahee yeroo yaadu akkuma dhiirota kaaniitti namni sun osoo ana ta'ee jedhee nan yaada. Kuni lamaanuu immoo miira garaagaraati. Kanaaf yoo miira tokko isaaf hin qabaanne maal godhu? Kun immoo miira sadaffaadha. Gurmu. Milkiin karaa biraatiin na dhiphisaa jira. Ati immoo dhiphina dabalataa natti hin ta'in maaloo? Inni immoo maal godhi jedhee si dhiphisa? Isa dhiisi. Tolee. Na jalaan mufatiin firii. Jaallachuu jechuun ofittummaadha yeroo jettu si dhagayeera jedhu. Eeyyeen. Akkamitti jaallachuun ofittummaa ta'uu danda'a? Namni jaallate tokko bara nama jaallate sana kan ofii godhachuuf wanta hangoon hin qabu. Kanaafiyyuu jaallachuu caalaa ofittummaan jira. Kanaaf hin barre. Jaalalaaf dirree waraanaa keessatti wanti godhamu hundumtuu sirriidha kan jedhamuuf. Isa kanas akaakayyuu keerraa bartee? Lakki kun jechama beekamaadha. Ani jechama beekamaa eessatti sii beeka jettee jira. Yeroo meeqa yaalteeti kanatti waan abdii qabu miti jettu. Haasofsiisuuf yaaleeran siin jedhee bara. Yeroo meeqa haasofsiisuuf yaalte? Yeroo tokko. Noo yeroo meeqa si haasofsiisuuf yaale? Innillee yeroo baay'ee. Maarree kanaaf abdii kutachuuf hin ariifanne? Isa sirrii jette. Anis immoo balleessaan balleesseetti ofitti gaabbeera. Anis namadha miti. Nama ta'ee kan hin balleessine immoo hin jiru. Ani maashina miti.
yeroo duubatti deebisee waan darbe sirreessuu hin danda'u. Maal gochuu hin danda'a? Jiraan hangamatoo sitti gaddeeyyuu sirrii isaati. Hiriyummaa keessan deebisuu irra darbee anaaf si waltee araarsuudhaaf jedhee aarsaa meeqa kaffaleera bara. Dhugaa qaba. Akkuma inni siyaasufsiisuudhaaf otoo see tokko nan nuffee jedhee irra deddeebi'ee siyaasufsiisaa ture. Atis nuffii tokko malee siyaasufsiisuudhaaf yaali. Ati naaf hin kadhattu? Miin ilaalla. Tole. Maal abbaa kee barbaacha dhufte? Akkam Saamsoon. Akkaataa gaaffii kanaa sirriitti hin beeku. Dubbii barbaachaaf. Saamsoon. Akkati waan tokko naaf gootuun barbaada. Mee mammoonyu nan siif reefa. Mucaasaa waaqni itti fuudhee milkii sanadha. Saaf qilleensi iyyuu gaaffii hin bara. Ana humna guddaadhaaf abdatamu kan namaaf lafatti balleessita. Isa miti. Kan biraadha. Amma dafii addanaa deema. Haal takkichaaf si deeggareera sin ga'u. Siif kaffaleen natti fakkaata. Waan maallaqa kee barbaadee si gargaarees fakkaate. Maallaqa kee osoo hin taane waan ati na gaddisiiste qofaaf. Maaloo Saamsoon na gargaari. Maaloo hammati barbaadden siif kaffala. Yeroof maallaqa nagaa waan hin qabuuf nan barbaachisu. Tole maal akkan siif godhu barbaadde? Maal siif godhu? Yeroo waan na barbaachisu qabaattu nuuf. Ammaaf deemesi. Saamsoon maaloo adaraa kee? Deema siin jedha. Tafkii wayi. Kana dhahee lafatti gombisuun narratu. Kanoo hiri. Galatoo. Shaayii mallee siif deekaa qo'annaa akkasiin gargaarre fani kan hin baradhe naachuraal saayinsiidha. San waggaa dheeraan dura. Ati immoo kan barattu sooshaadii wal jala dabarre. Galatoo yaaduun keeyyuu waan guddaadha. Sabjektii maali qo'achaa jirta? Jeneraal nooleejiidha. Jeneraal nooleejii? Barnoota akkas jedhamu jedhamu? Lakki akka mana barnootaa keenyatti waggaa waggaadhaan waldorgommii gaaffii fi deebii beekumsa walii galaatu jira. Ammas ga'uudhaaf torbee 2 qofaatu hafe. Waaw, baay'ee namatti tola. Akkamiin immoo dorgommicha waan injifattutti fakkaata? Dhugaa dubbachuudhaaf waldorgommii baay'ee cimaa ta'edha. Barattoota baay'ee ciccimoo ta'antu irratti hirmaata. Baran immoo barataan baay'ee cimaa ta'e tokko gummii kan jedhamu dhufee jira. Maaree dorgommiin akkasii dhabar. Kan namatti tolu dorgomtoota ciccimoo wajjin dorgomtee gaafa injifattu. Ta'uu baannaan hundumti isaanii dadhaboo yoo ta'e immoo sakamsaatu dorgommii jedhamare. Ta'uusan waan hin danda'u hundanan godha. Ikoonomiksii, hiistirii, jiyoogiraafii maal naan hin jedhin malee beekumsa walii galaalle sii gadi hin ta'u. Isheen baay'ee natti hin ulfaatti. Elaa waan barbaadde hundumaan man danda'u sin gargaara. Galatoo. Shaayii ajaa'ibaa ture. Jedhi gaa. Tole. Sin jeequ. Qo'adhu ture. Akkam gifti. Nagaa keessa fakkeessaa kana dhaabi. Maal taate? Ani qormaata si hojjisiisuun koo akka gammeedhaa fi hiree adda baasuudhaaf ta'etti asii fachi deemte yeroo odeessitu xiqqooma isheen saalfattuuti. Maaliif waraabde viidiyoo isaa TikTokiidhaaf YouTube irratti gadi lakkifattu? Akkasii wayyuu? Lakki wanti kun sobadha. Ani tasuma akkasiin godhu. Dhugaamoo? Maaloo kaa? Du'a keeti gifti. Ati kan bil jedhe. Milkiitu natti hime bara. Maal? Amma soba kan biraamoo?
Dubbadhu kaa. Maaltu si cufa? Sobama kun? Soba miti. Yeroo sana qormaanni koodii waan qabu natti fakkaateeti. Na ilaallata? Na ilaallata kun? Innillee sin galchu. Ifama guddaa. Akkan sin miineef osoo milkii waadaa nan galchisiisu ta'ee maal akkan si godhu aniyyuu beeka. Ifama amma dubbattu kana bulbultee dhugdayyuu turte. Tu saree! Milki baay'ee nama gaddisiista. Baay'ee nama qaaneessita. Maali immoo taate? Sagalee kee gadi qabi. Maalidha? Akkamitti citiin sitti mee dabarsitee giiftii itti himta? Edaa isaa? Sagalee kee gadi qabi. Maal jechuudha isaa edaa jechuun? Akkamitti waan salphaa gootee ilaalta? Yoon itti mee rakkoo maalii qaba? Waadaa naaf galtee diigde. Edaa akkuma namni kaan siin jedhan garaan kee citii qabachuu hin danda'u. Akkas naan hin jedhin. Akkas naan hin jedhin. Anis gaaffii jaalalaa koronsiif dhiyeesse akkuma kanatti na gaddisiiste. Maaliif maal walitti fidde? Mee natti himi. Utuu dhuguma na jaallatta ta'ee dabarsitee giiftii itti na laatta? Isayyuu maal akka isheen na gochuu dandeessu soo beektu? Tokkoffaan ati kan koon taatu taanaan utuu lubbuun jiru. Utuu iji koo argu kan nama biraan ta'a. Lammaffaan immoo giiftiin akka homaa si gochuu hin dandeenye waadaa galcheera. Kanaafuu giiftii waadaa siif galteetti jedhee akka koo maradhee taa'u? Iccitii kan dabarsitee isheetti mukeeti. Milkii maal argatte? Ani waanan argadhu qaba. Milkii nama gaddisiista. Nama gaddisiista tolee. Akkam oolte? Gammeetu si ergamti. Maal? Maal fakkisnaan jettu? Akkasumaan natti beekame. Amma hin qoosin. Sitti hime moo? Maali hiree walitti dhufeenya keenya irraa kan ka'e bareechin si beeka bara. Kanaaf akka waa garaatti qabattee na gorsuu dhufte nan beeka. Maaliif dhiifama si gaafannaan diddi? Maal seetee hiree ko? Godaan isa tokko tokko dhiifamni hin fayyisu. Garaan keetti gaddeeramti. Hagan sitti moo oola? Nan beekatti mufatteetta. Baay'ee malee. Naaf gala. Dhugaa qabda. Ammarra akkati dhiifama gootuuf barbaade si araarsuudhaaf miti. Yoo na amanuu baatte sayyuu gaafachuu dandeessa. Gammee mataa isaatti miira. Jirraa yoo sitti qabamiyyuu dhugaa qabattiin jedheenira. Ni yaadattaa? Siif isa walitti araarsuuf jedhee yeroo deddeebi'aa ture. Garuu waan tokko dagatteetta. Maalidha? Dhiifama jechuun isaa akka balleesse waan bareefi. Dachee kanarratti wantoonni nu balleessan, nu miidhan, nu elchuudhaaf carraaqan. Walumaa galatti namoonni kun osoo hin jiran ta'e dhiifama wanti jedhamu hin jiru ture. Maaliif balleessettiin jechuun dandeessu? Ilma namaati miti? Nama qofaa osoo hin taane bineensiyyuu hin balleessa. Garuu balleessaa namaa kan bineensaarraa maal akka adda godhu beektaa? Dhiifama jechuu isaatiin. Gammeenis nama ta'e balleessuurra darbee namummaan isaa kan ittiin beekamu dogoggora isaatti gaabbuun. Kanarraa kan hafe gahee keeti. Isatti waan ta'e hafe tokkoyyuu hin jiru. Nama ta'uusaa gaabbuudhaan erga sitti argisiise. Ati immoo nama ta'uu kee dhiifama gochuudhaan itti agarsiisi. Miiraa waan ta'eef akka salphaatti akka inni jijjiiramuu hin dandeenye nan beeka. Garuu haga dandeessee yaali.
Firiitti maaliif himte? Akkan himne malee akkan isheetti himne waadaa siif hin galle. Garaagarummaa maalii qaba? Himmiitu erga ta'etti himuun kee faayidaa maalii qaba? Anaaf faayidaa qaba. Dhaga'uu qabdis. Ana giifti eenyuyyuu akkan caallee fi eenyuyyuu waan hin jedhe jalaa bahuu akkan dandeenye sirriitti bareechitee beekuu qabdi. Firiin tasgabbooftetti yaaduu hin dandeessu. Kun ammayyuu yaadaan qabamteetti. Maal lagalchi? Kun amaluma hattuuti. Duras namni waadaa diigee tasgabbaa'ee taa'u nuti tola. Wanti guddaan maal akka ta'e beektaa milki. Ana akka firii ta'uu dhiisee waadaan siin jedhee eeguu kooti. Hin miidhu siin jedheera hin miidhu. Baay'ee gaariidha. Nagaa kooti akkam bultee jirti? Nagaa kooti. Waan ta'es rakkisuu barbaadeen ture. Akkuma beektu guyyaan wal dorgommii dhiyaateera. Akka waliin irratti qophoofnu barbaadeen ture. Tole yoomsiif mijata. Akkam bultan? Akkam bultee milkii? Akkam bultee? Jira. Ani sisi waliin gochuun barbaada. Nan diddammiti? Maal rakkoo qabu? Nuti tolayyuu. Guddaa galatoomaa. Tole yoom eegalle? Boru yookiin iftaan haala mijeessine. Eeyyee yeroo mijate. Yaada gaariidha. Milkii. Akkam bulte Saamsoon? Maal si galche? Jiituudhaan maal godhe jettaa? Homaa tokko godhittiin hin jenneen. Dorgommii gaaffiif deebiitiif jennee hiree waliin akkamitti akka itti qophaa'u qabnu haasaa oolla. Namni garuu akkamitti bara jireenya isaa waan badee ta'ee jiraata. Gorsa namaa yoo dhaga'u baatillee isumayyuu amalli kun isa nuffisiisu. Saamiin bara afaaniin dubbata malee garaan isaa qulqulluudha. Wanti akkas jedhu hin jiru. Namni waan sammuutti yaaduuf garaatti yaadu afaaniin dubbata. Natti hin fakkaatu. Saamiitti dhiyaatee waan hin argineef malee garaan isaa hammeenya hin qabu. Guyyaa guyyaadhaan otoo barattoota meeqa rakkisu nama gaariidha jechuun hin ulfaatu. Obsaan qabu. Xinnaafis guddaafis dafee taara. Namni immoo san hubatu. Anatu balleessaa qaba. Nama jaalala isaatiin man karaaraa jirutti waa'ee isaa haasa'uun badii qooti. Of kabaji tole. Reebicha reebaamte sana hin dagatte natti fakkaata. Hin daganne. Akkamittan dagadha? Rakkoon qabu. Yoo dagattees irraan siif deebi'a. Homaa tokko godhittiin hin jenneem. Naamani yoo shakkite immoo ishee gaafadhu. Deemam. Maal fakkaatti bookeen kun? Beektaa dorgommii beekumsa waliigalaa kana naagaluu baatuyyuu amma jalqabutti ariifadheera. Kanan dubbisus injifachuufi. Ati beekumsa waliigalaaf dubbisi. Ani immoo reekoo jabeeffachuuf jedheen hojjedha. Garuu mucaan hiree jedhamtu sun waan injifattu sitti fakkaata namni hundumtu waa'ee ishee haasa'a bara. Ishee moo waa'ee ishee illee amma jiituuf giiftiin haasa'anii olittan ishee eega. Wayyoo dhumarratti shamarranii marfamtee dorgomta jechuudha maarcheetiidhaan bara. Garuu waan barbaade yoo ta'e illee harkaan laadhu. Akkam? Anatu mo'ata ka'a. Ani gumiidhaan bara. Waan of dhaaddeessittiin fakkaatu jala hulluuqxee immoo booda akkan sittiin kofalle. Eenyu? Ani moo utuma ta'e illee mucaan baay'ee nama gaddisiisu yoomii kan jedhamu tokko jira. Akka waa'ee isaa dhageetti tarii otoo inni jiraate waan inni injifatu natti fakkaata. Aha, yoomiin eenyudha? Maal ta'eeti? Jechuun maaliif dorgommii irratti hin hirmaatu? Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jecha dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, peentaawusii qabaachuusaa, istoorii bal'aa akkasumas iddoo laawundarii qabaachuusaa, siree hojjettuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saaloonitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees
Bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa 10% kaffaltanii, 30% immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe 60% immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa 30% ture namoota 20f 35% godhameera waan ta'eef carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiru nu bilbiluu dandeessu. Akkam goote dhimma yeroo darbetti yaadisiin jedhetti yaadaa jirta? Waa'ee gammeetii? Eeyyee. Hin beeku. Hin beeku jechuun maal jechuudha? Namni tokko balleessaa isaatti gaabbii gaafa dhiifama si gaafatu naa kadhatu malee jetta? Maal kolfita? Lammaffaa maqaa gammee natti dhofna wal lollanaan jettee turte. Isa yaadadheeni. Yeroo darbe anatu sin wal taraarsuudhaaf si kadhachaa ture. Amma immoo situ walitti nu araasuuf nu kadhachaa jira. Sin ajaa'ibu? Yeroo tokko tokko jireenyaan jijjiiramti. Maal godhure? Amma dubbii jijjiiruu dhiisitii. Jirra. Gammeedhaaf dhiifama gochuu qabda. Jedhi aarsi. Lakkina taa'uuf. Maal taateti? Maallaqa naaf galchi malee. Erga maallaqa naaf ergitee turtee tabar. Maarree qarshii meeqa naaf ergite? Isa maaliif fayyadamee tan maaliif dhiisa? Amma isa hubachiisuudhaaf yeroo tokko iyyuu hin qabu. Amma irratti waan hojjechuu qabu baay'eetu jira. Maallaqa immoo fixeera. Maaloo adaraa waaqaa na hubadhu. Kan yeroo kaanii caala maallaqi ammatti baay'ee na barbaachisa. Tole, galatoomne. Garuu immoo meeqa naaf ergite? Amma dandeesse naaf ergi. Tole natti naariin kaa'a. Garuu immoo yoo dandeesse xiqqoo isheetti naaf dabali. Jedhi nagaatti. Ulfaadhu. Yoomii jechuun mucaasa yeroo mara naannoo mana barumsaa sanatti mul'atu jechuudha miti? Osoo seenaa isaa dhageesse akkam akka nama gaddisiisu. Sababa jiituuf maraatee barsiisaa reebee waggaa tokkoof adeemame maal kan jedhamu sana mitiin? Eeyyeen akkamitti akkasitti salphiftee haasofte? Kun kisaaraaf dhukkuba guddaadhaan bara. Egaa amma kana dhiphattaaf yoo ta'e maal akka gootu sitti immoo dorgommicha irratti jiituu injifadhuuti haaloo isaa ba'iif. Qostee duuteetta. Namichi George Harrison jedhamu maal akka jedhu beektaa? Hin beeku. Eenyudhaan? Nama lammii Ingiliz gitaara taphachuun beekamudha. Sababa tamboo aarsuutiin du'e. Waggaa dheeraaf tamboo aarsuu isaatiin kan ka'e kaanserii sammuutiin qabamee waggaa 57 isaatti du'e. Kan biraan immoo Dean Martin jedhama. Innis hiddi dhaloota isaa Xaaliyaanii ta'ee Ameerikaa keessatti koomedii hojjechuudhaan beekama. Inni immoo kaanserii sombaatiin du'e. Sababni isaa umurii isaa guutuu tamboo aarsaa ture. Kanaaf aarsi jettee naa kenniteeri? Inni kan biraan immoo namichi beekamaan abbaan kaampaanii Disney ta'e yeroo dheeraadhaaf tamboo aarsuu isaarraan kan ka'e du'e. Ani kanan jedhu wal dorgommii gaaffiif deebisan akkam goote? Qophaa'aa jirtaa? Akkasumas Kingi George Jahaffaan tamboo aarsuu isaarraan kan ka'e lubbuun isaa darbe. Mootii Ingiliz ture. Keessumaa inni sombi isaa baay'ee dhumuurraan kan ka'e qaamni isaa baay'ee miidhamee du'e. Dooktar Akiliiluun akkami? Waa'ee isaa natti himne bara. Fiilmii Working Deadiin kan beekamu taatoo jabaa tiyaatiraa fi fiilmii kan ta'e namicha lammii Vincent Price jedhamee beekamu beektaa? Hiree, waa'ee barnoota haasofne hin beeknu bara. Waa'ee isaan haasofnu? Nat King Cole muuziqaa jaaziin kan beekamu beektaa? Firiinoo akkami? Wal argitanii beektu? Taatoo jabaa Michael London jedhamu beektaa? Hiree. Isaan kun hunduu sababa tamboo aarsuutiin du'an. Hiree maaloo? Maalidha? Waa'ee gammeef dhiifama gochuu irratti maaloo wayyanaan jette? Jechuun
Waa'ee isaa haasofni naaf wayya jedheen. Anaan kan na ajaa'ibe gochaa isheen hiriyaa kee waliin sirriitti raawwatte dagattee ishee taraaramuu keeti. Na dhageessaa kan hundumaa kanan godhe jecha kee dhageenidha. Kun immoo maal jechuudha? Waan hundumaayyuu waan ija keetiin argite natti fakkaata. Osoo soon dhoksaadhaan wal argitaniitu jettee yeroo itti gaafatu wal hin argine jedhanii sun dhoksaan turre? Akkasumaan dhamaa jirta. Anaaf ishee wal laalchistee waanan si faana ta'u yoo sitti fakkaate dogoggorteetta. Akkasumaan dhamaa jirta. Amma immoo jettee sobdunaan jechuu eegalte? Ani akkas hin jennu. Jetteetta malee. Kana caalaa akkamittiin na arrabsuu barbaadde? Jetteetta yoo jettes immoo sirrii ta'uu danda'a. Dhugaamoo? Akkamittiin ani si sobuu koo ija jabaattee akkasitiin dubbachuu dandeesse? Na dhageessaa hireen beekaan koo aduu homtuu nu gidduun jiru jetteedha kan isheen kakatte. Beekaan koo aduu jetteedha kan isheen kakatte. Kanuma beekaan koo aduu jettee waan isheen kakatteef amanteeni? Kana caalaa akkamittiin na amansiiste? Obboleessa isheetiin naaf kakatte bara. Obboleessi koo aduu jechuun ishee maaliif si amansiise? Horreedi du'eera bara. Nama jirreen kakachuun maal isaatu nama ajaa'iba. Anis waan hin barbaadu godhe fakkeenyaaf akaakayyuun koo aduu jedhe yoon si kakadhe maal faayidaa qaba? Maaliif akka ta'e beektaa? Akaakayyuun koo du'eera kaa. Ituu wanta barbaadde ta'eeti obboleessa isheetiin hireen sobdeen kakattu. Kana immoo anis ati sirriitti beeka. Na dhageessaa kana booda hariiroon hiriyyummaa keenya akka itti fufuu barbaadda taanaan adabadhuuti taa'e. Dubbii biraa uumtee shira biraa xaxxee anaaf ishee adda baasuu barbaadda taanaan kana booda naaf ati lafaaf samii taana jechuudha. Lammaffaa ija keen argu. Kan immoo ati iyyuu beekta.